Kana guddaa dha. Of ol fuudha kaasa. Dubbisi kaa dubbisa. Awoo dubbisi kaa maalum dubbisi. Awoo lafan kaayin kaa bilbila. Na jalaa fuudhani. Maa dubbisi godhe. Awoo fuudhi. Okay. Jira jirtuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kan isin daawwachaa jirtan YN Oro Tuubiidha. Arraan tana magaalaa Dirree Dhawaa keessatti argamna. Ona afran qalloo jechuudha. Saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya magaalaa kana keessatti piraankii addaa takka qabannee dhufne. Piraankiin kun maal jechuudha? Akka nu faana turtan garuu osoo karaa viidiyoo kanaatiin dabrine bakka diimtuu tana subscribe godhaa, like godhaa, yaada keessan koomentii jala barreessaa. Waan feetan nuun jaa. Isinummaan subscribe, like, share godhaa. Haa hojii daawwannuun afeeraa kiyya. Horaa bulaa deebanaa nagetti. Awwa bikka kana tilmaami yaa obboleettii tiyya haaree habeete dhangaggoo irraa hin dhufe. Maali muuza dila kana akkamitti goota bitan? Nyaadhu. Maali yoo ta'u tola na oolcha. Hello. Obbo horsiisa dhugaa. Dubbisi dubbisi. Bakka kam jettee? Bakka bakka kam jettee? Aboo likki tilmaamiif kaa bakka kam jettee miti bara. Asiin eessa? Asiin moo? Magaalaa laata? Duuba tilmaamiif kaa maali misi kan bakka kam jettee maal? Egaa magaalaa jeeni. Oo. Yoo an beekne maa magaalaa keessa akkana uffattee deemte? Malee hoo? Obbo horsiisa dhugaa. Magaalaa jirtu. Dubbisi kaasa. Awwan deemaa qaamni jira baankiitti deemaa. Awwa sin dhengaan. Handhee lakkee hoo? Handhee hoo? Naana dhiisaa. Awwa sin dhaan. Tilmaami tilmaami. Magaalaadhaan jee bara jettee meel jira. Bikka tilmaamii fi. Hello. Hello. Bakka ati jirtu nutti himaa jetti. Naa moo. Awwa dhiisaa. Ayi. Manzaraaf kophee amarraa fuutaa. Aboo dhiisii. Awwa isin qalatti. Akkam. Egaa bikka tuuta namichuun ammaan haaree habeetee ammaan dhufe bikka kana akkana tilmaamtuu fi fedha obboleettii xiyyeeftuu bilbiltee. Okay. Himiif. Of horsiisan dhufa. Nama guddaadha beeti. Horsiisa horsiisa. Bareedaa miti bareedaa miti akkana. Maaliif lallaaltaa miti horsiisa? Hello. Kanaa cufadhu haa. Hello. Horsiisa horsiisa. Of horsiisa. Hello. Oh, bakka wanti jira nuti magaalaa. Kooneel faras magaalaa. Horsiisaan. Magaalaa faras magaalaa. Kunoo maali sila? Kamaana? Magaalaa. Teenya kamaanu? Duraa makiinaa jira bara. Bakka wantaa jira. Suuta kaa? Magaalaa bakka wantaa jira. Gadi isa kaan hin qaba maal dubbisuu qaba. Siyaaraan qabdu? Hello. Kanaa cufa dhugaa kanaas cufa. Sa cuufi kaawoo maal Faras dubbisuu magaalaa walakkaa jira. Bakka makiinaa malkaa. Haa malkaa diimti makiinaan isiidha. Hello. Bakka magaalaa faras magaalaa makiinaa walakkaa malkaa. Awoo likkitti tilmaamiif kaasamaa dubbisuu godha. Warra magaalaati miti maalati? Bakka makiinaa malkaa irraa qorani jedhu. Moo yoo bikka kana hin beekne maal irraa irraa buute telefoona? Isiin moo Ati ati. magaalaa faras magaalaa makiinaa malkaa jechuun kunoo kanneen makiinaa irraa qoran. Ati warra isaati? Himiif kaawoo likkitti maal Ittiin haara haara jettee muudii irra qabtaa saahiba kee. Awwa dhiisa kaasa. Maal dubbisuu godha isa? Woi. Hello faras magaalaa bakka makiinaa malkaa irraa qoran. Maal? Inni ilaala. Koyee Ibrat baankii dura. Muudii maal qabata? Awaash gamooliiti. Maal irraa muudii si qabaddo? Qofa horsiisa dhugaa. Eessa awwa saahiba dhiisa. Haa ol Eessa gatmee bakka ta'e? horsiisi dhiisii dhiisi qofa horsiisan. Hello. Haya ol deebi karaa Horsiisi horsiisi ol deebi Niyaala hotel. Yaa akhi qofa horsiisi namaan nu harka. Ol deebi Niyaala hotel karaa makiinaa malkaa. Awwa fidii bas. Maal ishi. Ol deebi jiru kunoo boos. Boo deem boo nurra waa. Maal ishi. Deem boo. Deema. Maal? Yoo an beekne maal irraa Deem bas. Deema. Deem bas. Maal itti walolli? Laa Yoo waan beekne yoo. Sitti dubbisa maali? Yoo waan beekne maarraa nama telefoon namarraa fuute. Deemboo jimaan akka maati. Hin qamain boo gadhiisi boo. Haa dhiisi kaan hin qamaa. Gadhiisi boo. Gadhiisi kaan hin qamaa sama rubbisi godhe. Duba gadhiisa jimaan nu. Gadhiisi fi raabsarraa maal? Anuma qamaa dhiisi kaan gana. Maal rubbisi? Awwa deemsi dhiftee jirtu nutti dhagee. Saboo akkaan si dha'uu feetaa maal? Si dha'uu? Eh? Dha'uu feete? Eega. Aboo dhiisa. An siin dhaa yookuun kan. Maali waan taateef na dhoyte? Maal waan Yoo rabshaa goote ammoo siin dhaa. Maal waan taateef na dhoyte? Yoo rabshaa goote gartee siin dhaa. Maal waan taateef na dhoyte? Siin dhaa wallahi. Ati kaa. Eh? Ay na dhoyte. አይደለም ምንድን ነው? አይ ምን ሆናችሁ? Gadhiisi beelee jimaa gadhiisi. Maal si naga? Si naga? እንዴ ጓደኛዬ ነው። Duba si naga? አዎ ያገባኛል። ይህ ያገባኛል። አዎ Aboo deemmeet. ኧረ ሲሂድ ወደዛ እንዴ Deem deem deem. ኧረ አንተ ዝም በል ቁጭ Bikka በል። keeti ምንድን ነው እንዴ? deemi. ምንድን ነው? ምን ሆነዋል? ቲክቶክ ላይ ናቸው። ቲክቶክ ላይ አይ ታዲያ Frank sirra dalagu jira. Oh, kho kho kho. Dhiifama. Kootu kootu kootu. ቲክቶክ ላይ jiran jettu. Bikka kana tilmaami mee obboleessa kee. Biyya hin beeku. Maal eessarraa dhufte? Ana biyya mataan. Jechuun dubbise. Ispoortii dalagu jirta? Ichi deem qaata. Maashaallah borcee ofirraa buusu jirte. Maal jaalala isin? Sagalee si keesseedha. Awwa sagalee itti deema. Bakka magaalaa jira. Sagalee ol kaasiif ol kaasiif telefoonni kee kun hin dhaga'amu. Karaa qarsa magaalaa seennaan jira. Bakka Sa'a karaa bareedaa qabda hoo sa'a bareedaa. Maashaallah. Lakki harma waan kana malee karaa lagaa deegdee deemtu. Awwa lagaarree fi as maal walitti fide yaa obboleessa kee likki tilmaamiif kaa maal rabbisu godha. Magaalaan beeku ittiin irra shawwa na shawwata. Beektu kaasiinis. Isii dhiisii ati tilmaamiif kaa. An sitti hin kenneemi telefoona. Yoo beekte karaa Taayiwaan itti gabbu'an magaalaa. Ee kooneel Rifeensa maa akka jedhatte ati nama guddaa mi? magaalaan guddoodha bakka taraafiin dhaabbatu jira bakka gurguddaa jala bakka haashawaa katti gurguran. Kubbaa taphataa? Ee Kubbaa taphataa? Awwa ta'e. Eessarra taphata? saniyaa. Eh? Marsa magaalaa bakka kooneel dhuftee marsa magaalaa waan jennaan ni beektaa ni agartaan. Hoomee as deemtee. Akkasaati ni gaggaafataa kooneel kootuuti kooneel jee hori. Ammoo itti dawwal. Awwa ati saasoo qabda hoo likkitti namaa tilmaame kaasa. Maa rabbisu godhe. Maal taate adeero? Laa likki namaa tilmaame kaa tilmaami likkitti. Haasoo maa dheeressita raasii wanta maan irra fitta. Maal feetaan maati maal barbaadu? Maal feetaan maali likki namaa tilmaame kaa. Bakka sali tilmaama keeti waan ni feeteen. Biraan keessatti laga jira dhiifama. Dhiifama. Akkam yoo? Nagaa. Afaan Oromoo ni beektani? Eebeen. Awwa bikka kana maallaqa 200,000 jalaa fuudhanii beekte akka akkuma magaalaa kana dhufetti obboleettii xiyyaa tilmaamame. Obboleettii xiyyaa bikka kana tilmaama. Maal jaani bikka kana? Duba tilmaamiif kaa telefoona asii qabadhu maal atis? Maal isa? Osoo waan beekne akkamiin magaalaa keessa deemtan isin? Qunxaa maal uffattat? Akkamiin waan aan geenye? Mee qunxaa nama guddaa kana akkamiin qunxaa kana uffattee deemtat? Maal si godha? Dubbisi kaa? Awwa qalbii warra keessanii dubbisi kaa maal? Tilmaamiif? Akkamitti? Ayyee tilmaamiif dhiifama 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 tilmaamiif. Mee darbiyaa? Ay dhiifama dhiifama dhiifama. Bikka kana tilmaamiif kaa abboo kiyya. Ee kaa maali wanni si kennee maal? Maqaa isiirraa maal feete jala januuf deemtaa isi? Ay kiyyaa kana maa kamisa kun? Maqaa isii naan jaa? Mee dura dubbise kanaa cufadhu maal? Muudii miti saba kiyyaan kan maa akkami kun? Aboo namni gurraachi duraanuu milkiin qabu yaani maal? Ati dubbisi mee? Ati dubbisi. Sirri beektaa dubbadhu. Saba dubbisaa? Ammoo. Saboo sila faranjummaa kiyyaa maal siin ga'e dubbisi. Haa? Awwa dubbisa dhiifama dhiifama. Oh kanaas furduu oh dubbisi. Furduu oh. Bikka tilmaamii fi maal jaama bakka ta'an tun? Koonel jaamaga. Haa dubbisi gaa duba tiimi bikka ta'u. Koonelii jiraan jaani. Asin eegaa silkiidhaan asin. Awwa kiyyaa balaa taadhaa beekaa sin dhayinana. Sin dhayinana sin daa. Wallahi sin daa. Dhohaadha maqaan eenyu dhohaadha sin jaani. Wallahi sin daan. Wallahi nan beetu. Likki tilmaami. Ee maqaan si aanaa himi. Maqaa maal sina qaba? Yeroo obboleessa kee takka maallaqa na raabate. Takka hin jiin takko jiin. Koonel. Gurra xixiqqaa goote. Ee. Awoo sus likki tilmaami. Ee. Akkana wallahi. Awoo tilmaamiifi. Awoo tilmaami. Nunca qabatin gaa. Awoo tilmaami. Hayi kiisha keessa qataa? Hayi kiisha keessa qataa? Ee. Baasi tilfoona. Baasu. Baasi tilfoona. Duboo fudhadhu gaa nu qaqqabu. Tilmaamiif haa likitti. Hin dabaluuf. Awoo tilmaamiif kama. Hin dabaluuf maali? Lolaa miti tilmaamiif icafaa qabta wallahi. Qonna cafaqi. Qonna cafaqi ati. Awoo tilmaamiif. Hin tilmaamu. Haa tool qaqa. Kontinaa qonna dhayi. Dha'u? Na dhayi. Dhiisi jettanii? Haa na dhayi. Isin echa dhiisu? Oh, Frankie, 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 Frankie. Ay, lolol ta duba. Akkam. Egaa, fayya. Biyya kanaaf aaraa beete. Akka biyya kana tilmaamtuuf hin fedha obboleettii tiyyaaf. Maal jaanna asi? Magaalaa. Oh, tilmaamuu dubbisa. Gurra qabadhu haa. Maal? Waan akkanaa harkitee hin beektu maal? Telefoona akkanaa? Hello. Hello. Oh, oh. Hello. Aboo kofoolsiisa dhugaa maali? Kofoolsiisa, kofoolsiisa. Maal nama guddaa miti. Hello. Kofoolsiisa dhugaa. Wai. Aboo dubbisi kaa bikka tilmaamiif kaa maa dubbisi godhu? Aboo tilmaamiif gaa siin dhaa yookaan kaanani? Ayyee tilmaamiif haa. Hin cufin gaa maa cufta sa? Aboo tiimi kaa saayiba kana maa dubbisi? Inni fiifuu biyyan beeku akka keeti. Ati tiimi haa? Ani hin beeku ani fiifuu. Akkamitti osoo hin beekne biyya namaa keessa deemtu? Ati akkamitti keessa deemtu? Anu walumaa barsiifnu kan olachuutu. Hin beeknu dubara namni biraa ni qabu. Awoo maal isa? Hai. Himiif kaa? Awoo himiif kaa saayiba kee. Otta otta dhiiroo. Biraan keessa irra dalagu jira kaameeraa jecha keessa garte. Awoo isaa sirriin na baastee buleessa. Dhiifama. Ayi ayi ayi. Afaan beektu? Beekta? Awoo biyya kana ammaan dhufe beektu? Kana dhuftee obboleetti ijaa tilmaamtuu fi fadha. Tilmaama akka kanatti bikka kana maal jaali? Niin dawali faa. Rifeensa kabareessa cirate. Rifeensa kabareessa cirataa jiru. Ati nama guddaa qofa olisiisettu. Olisiisedha. Abbaa ijoolleeti. Hello. Gooyyeessini. Tilmaami. Sagalee ol kaasa. Tarii bilbilli kiyya akkasumallee nageessu. Nageessu? As magaalaa bakka. Likki tilmaami gaa. Karraa itti qoran kana. Sirnaan tilmaami faa. Faras magaalaa durri beektaa? Sagalee ol kaasa kaa. Faras magaalaa dur. Kamitti hin beekne? Afaan Oromooti itti himi kaa faras magaalaa maal jechuudha? Magaalaa fardaa. Magaalaa fardaa. Bakka niyaalaa bira faras magaalaa dur. Garaa isaa bira. Awoo viidiyoo tilmaamamu beeku. Isin duraa deem bas. Deem deem deem. Deem bas. Bakka deem bas. Faayidaan qabdu deem. Maal ati nama guddaa naami tilmaama illee beektu? Ormii tana dhaabbattee. Tilmaama himi ibsaa dubu. Deema. Lolli maaltu fide? Haa deem kaammaa tanaan harka kanaan na jira osoo sin dhoyne. Maal isa? Akkanuma magaalaa keessa deemtaa? Rakkoo maali? Yookiin kan maalirraa magaalaa keessa deemte yoo tilmaama hin beekne. Lookeeshinii yoo hin beekne maalirraa tilmaama magaalaa keessa deemte? Deem moo? Siin baanaar. Wallaahi nama dhee amma dura dhee tokko na fakkaata. Saayib. Jajjabeetu. Keessa kiyya nama hiitaan. Maalati? Namaami? Maalati? Nama hiitaan keessa kiyya. Sin beeku. Bakka jajjaree. Keessa kee qaabu garaachuma keetii fi kanaa jira gaa maal? Nyaatarra nyaatte ammaasi. Jajjaree. Keessa kee maal nama tumtaati? Nama tumta? Tilmaama himtuufi. Haa tilmaama himuu yoo nuti tilmaama himuu hin beekne bilbila maal irraa fuutaa bara. Kanaaf bara gaafiin keenya. Tilmaama jechuun himni gaafa himi jettee mi? Himeef. Duuba dhiyoo keessa kiyya ni beektaa maaltu fide ati nama tumtaa? Lakkii siin tumaa ofii jetta. An siin tuma akka bofaatti saniifu. Maaliif? Ulee tanaan. Maal ta'uuf? Maal waan taateef? Waan ati taateef. Akka bofaatti si tuma. Dhiifama. Kaameraa biraan kisirratti argina. Dhiifama. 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 Dhiifama gaa. Ayola. Awoo dhaabbadhu yaa wayii naa tilmaamta. Awoo irraan dhufanii beektaa? Akkasitti bikka kana beeku obboleettiitti yaafii hime. Obboleettiitti yaafii hime. Dubbisi. Kottu karaa irraa sii. Hello. Maal kun? Ma meeshaa. Hayi. Mana ijaaruu deemtaa? Koofiyyaa likkitti uffadhu haa. Alikkitti hin qaban. Dubbisi gaa dubbisi. Tilmaamiif gaa ba'oo maal isaa? Maal hin jaan? Bikka kana itti himi. Oo. Akkana dubbisi. Kana cufadhu. Laa siifin cufa siifin cufa. Awoo meetii. Hello. Yaa aboo siifin cufsa. Kana godhe. Hello. Maashaallah maashaallah. Haa dhiisi gaa gad dhiisi gaa. Aboo dhaabuu dhaabuu dhume. Tasbii kanaan dhaayik. Aboo dhaabbadhu. Aboo du'aan godhaa egaa siifin du'aa godha mana bareedaa akka ijaartu. Dubbisi kaasa. Aboo dubbisi kaa. Dubbisi dubbisi awoo. Awoo bikka naa tilmaamiif gaa maal dubbisi godhisa? Awoo dubbisi kaa maali? Dhiifama biraan keessatti jiru. Aboo gaa. Akkami nagaa fayyaadha. Awoo qonna gargaara yaa. Bikka kana hin beeku beete. Achi booda kanaa tilmaamimee bikka kana. Bakki kun magan Ittiin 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 atummaan. Sinarra wayyaadha ittiin. magaalaa. Dubbisi gaa telefoona qabe. Maashaallah borcee bareedaa ta'e. Abbaa qabeenyaa fakkaata. Maal jettu? Hello. Maashaallah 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 maashaallah. Aboo ni dubbatanii dubbisi. Hello. Oh. Ayyee maal jettu? Obbo solsiisa dhugaati nama guddaadha kana kana godhela. Oh nin dhagaa maali hin dhageessu? Obbo solsiisa dhugaa abboo keenya. Gabbute. Moo deebisa. Akkana godhe gaa nama guddaadha. Maal barbaade maal si hima? Ameerikaa irraa dhufte? Eessa jirta? Hayi bakka kana jiru hin beektu. Ati eessa jirta? Eh? Dubbisi dubbisi irra deebisi. Irra dubbisi dubbisi. Hayi bakka kana jiru hin beektu jettaan tilmaamiif galakitti. Obboleessa keetti si barbaada mana maarree jiraa jiru kaa'ee si bakka toonu. Maal jedhaniin faras magaalaa dha. Duuba lakki dubbisi kamaal afaan Oromoo beektu yookaan afaan Amaaraatiin dubbisi. Lakki boo afaan Oromoo hin beeku. Afaan Oromoo hin beekne osoo hin beekne magaalaa sana keessa akkamitti deemtaa? Eenyu? Ati. Afaan Oromoo waan beeku malee. Hin beektu afaan Oromoo ati beektu bakka isin beektu waladda. Yoo beekte maal maaliif Ati ati. Hayi. Afaan kan biraa jira afaan Oromoo kana malee. Kana warra magaalaatti naasuun warra baadiyyaa beekti isini. Warra baadiyyaa beekti. Akkamiin ogii haajiin. Hin dubbatu. Warra baadiyyaatti dubbadhu. Dubba yoo isiin dubbatte malee hin dubbadha akkanumatti hello. Haadha ta'a akkamii dhaamsiti? Sibbaate haa faayidaan qabdu. Faayidaan qabdu sibbaate. Oo dawwali jingaa. Anaa dawwalaa dhaabadha. Dubbisi. Wayi takka nu qabattee meeshaa. Ati borcee guddoo sana maaf irraa hin buufne tanaaf barte. Atis oo oo. Liqitti buuta. Afaan warra baadiyyaatiin dubbisi dubbisi naan jennu jira afaan warra baadiyyaa afaan kabiraati. Eh? Dhuftee? Gootu waan biraa keessa jirtii nurraa dhiis maal taate hayi. Awwa dubbisi gaa. Dubba nama haajaa qabu mukunii qabinirra haajaa hin qabdu tun nama dubbisuu bu'i waan biraa haasa'u jirti. Okay dhiifama. Biraan keessa dalagu jira. Kaameraan. Dhiifama. Assalamu alaikum. Awo ko yaw na Oromooti yaw. Awo awo na gargaar na gargaar. Wayi naa jeme saayiba kiyya. Maaksii biraa fuudhi isa. Maskiin haa ta'u maal maal jechuudha. Okay. Bikka kana hin beeku itee haaraa itee biyya kiyya kanaaf tilmaamiif obboleettiitti jira. Oh. Dubbisi. Maali? No, bikkuma kana himtaaf haa dhuftee na fuute. Ati maali ati yoo dubbiste? Ati yoo dubbiste jechuun an bikka hin beeku magaalaan beeku haari'a. Haa dubbise faras magaalaa jettan naasii maa dubbise. Oo ati dubbisi siitu rooyyaadha. Ma rakkoo qaba bilbila sitti kanneen jira. Ha? Jarjaruutis naan jira. Eessa deemu jirtu? Barnoota barataa? Maaqsi biraa fuudha. Hello. Akkana godhe akkana godhe. Yaasiin jin. Yaasiin si barbaadaa jin. Aywa. Hello. Yaasiin si barbaada faras magaalaa jira. Ofoo ol fuudhu kana guddaa Aboo dhabe. nurraa gad deemta. Ofoo ol fuudhu kaasa. Aboo nu dhiisi gaa usii deemu horoo. Dubbisi gaa dubbisa. Aboo hin kaa. Aboo dubbisi gaa maaluma Aboo dubbisi. dubbisi horoo. Awwa lafan kaan kaa bilbila. Na jalaa fuudhani. Maal dubbisi godhe. Awwa fuudhi. Hayya dhiifama dhiifama. Koo koo koo. Kaameraa biraan gisira dalagu jira. Dhiifama hoggaa. Hayi. Dhiifama. Okay dhiifama dhiifama. Dhiifama. Hayyee deemu haa deemu. Eessa deemte? Abiin. Maal godhe? Maal godhe? Amma haala jedhu. Ha? Amma. Awwa shumoo bitattee deemu jirtaa? Bikka kana maal jaani? Bikka tana. Eh? Faras magaalaa. Oo tilmaamni obboleettii takka. Haa wallaaltee jee. Maal yoo deemaa kaa? Qalbii warra keessanii. Hoo. Likki dubbisi gaa. Dhageessa? Yaa mu jira waan akkana godhan. Hello. Eessaa buute kana? Faras magaalaa jira faras magaalaa. Kayti? Haa ta'a. Fidi yoo xiqqishoo irraa bu'e ni noofa. Maaliif? Aboo irraa bu'u kan ni noofa maal buusu qaba? Maali ni noofa maali maali? Irraa bu'i. Irraa bu'i adafi. Irraan bu'u. Leesh? Wallaahi. Maaliif hoo? Aboo siin dhaaye kun kanan. Dhoomuu sanii irra naa dhiyaatu. Dhoomuu sanii irra naa dhiyaatu. Ayyeen deemtu haa. Egaa humnaami. Egaa dhoomuu sanii irra naa dhiyaatu. Atis hin deemtu asuma bulla malee. Hin bula bakka rakkoo. Hin bula. Dubbisi amma tilmaamii bikka. Dubbisee yoo dhokaate. Kottu kottu asii karaa irraa. Dhaabbadhu asin dhaabbadha. Ayyee. Adeeroo maal akkanni? Maarreensa? Humna humna. Hodhoo qabadhu as silkite. Haa dubbisaa. Dubbisee ni silkite qabadhu. Haa irraa bu'aa saayikilaa irraa bu'aa. Akkam gootu ulmuuti? Ni noofaa. Maaliif? Na das na yeeta. Hin ooftu. Ni noofaa. Hin ooftu. Maaliif? Ati waan maal taateef qofti? Ati waan maal taateef? Hayi. Waan inni nama ta'eef ati maaliif ooftame? Amma. Ani itti ergameetiin deemu jira ergaan namaa geessu deemu. Yoo kiyyatee sittiin kanna ittiin ergamee deemu jira. Ayyee. Namaan na eegu jira. Anis xiqqishoon akkan ni ne. Egaa yeroo hin qabu yeroo kiyyoo dha. Aboo hin deemtu gaadhisha. Odaan hin deema qabadhu. Hin deemtu. Maaliif? Akkanumatti. Silkii fi saayikila kamirra feeta? An saayikila kana irra fedha. Fudhu silkiidhaa wal jijjiirana. Usboo deem qalbii warra keessanii deem. Fidi gaama. Aboo andi balaa. Fidi gaasa. Aboo sittiin kan nu baabaa kiyyamma. Aboo ni kan nitaa fidi gaasa maal? Wallaahi sittiin kan. Si dha'u? Ee na dha'i. Aboo. Oo fidi. Fidi gaa. Naanni noosa. Hayi amma irraa buutee ni noofa hawas. Eessa eessa dhiitame? Asuma shirgee deema. Egaa nakkan nagaa maal? Ilaa isaa shirgeetta. Kun asuma laa bikka kana dhaqee dhufa. Maal isaati? Maal isaa? Alaafinata fudhata. Maaliif isiin alaafinata fudhate anumaa deemaani? Hayi nan namantu. Shumoos fidiya. Shumoos. Asuma gubbaa kaa asuma gubbaa kaa. Fidi kanaaf. Hayi silkiis moo gadi lakkisu danda'u. Deemee hariifummaa. Awoodii si kaasa maal isa? Aboo. Kan wallahi billahi. Fidi silkii silkii dhiyee irraa fuudhu ati irraa fuudhu. Ee irraa fuudhu. Hanni. Oo hanni ishani beeytaani. Irraa fuudhu ati. Irraa fuudhu. Irraa fuudhu irraa fuudhu. Fidi bas deema. Eessatti deemu? Bakka deem. Deem kaa'e. Oo oo naa qabeeti silkii haa. Boodaan sirraa fuudhaa. Deem bakka ofirraa baafadhu. Deem. Bakka deema. Koni yana shubo. በቃ አየከም እሞ ዲፈማ ፕራንክ ስለ ተለብጂ አይ ዲፈማ አዎ ዲፈማ ጅ ነዱብሲ ሆ ነዱብሲ ጋሳ አዋፋን እንደ ጓፍ ጋር አጥቅሽማ ነው ጃሱታ አይ ማለ ቢከተቱ ማል ጃንተ ኦበለቲ ትያፍ ትልማሚ ትልማሚ ሎኬሽኑ ነገረው ማል እቲሚ ቢከከና ማል ጃኒ ኮኔል ኦ ዱብስ ዱብስ እኙ ኦበለቲ ትያ ዱብስ ጋ ማል ሰነ ሙጉዳመት ወይ አንተ ትልቅ ሰው አይደል እንዴ? ከፍ አድርጋ እሱ ነው መሰለኝ እንትን ነው ሄሎ ሄሎ አ አላፍትና አ አ ከነኛ ከነኛ ይኸውልህ እዚህ ገራድ ህንጻ አጠገብ ነው ያለው። እሺ ገራድ ህንጻ ገራድ ገራድ ኮኔል አፋ ኦሮሞን ዱበዱ ኻ አባት ሰላም ከበቃ አቦ ዳበዱ ኻሳ ማሊሳ ዱብሲ ትትማሚ አቦ ደንደርቢቱ ቲሚጋ ቲሚ ኻሳ ማሊ ማሊ ብሳ ይሁሙ ቀበቡ ማሊ ቲሚጋ አይ ቲሚጋ ይኸውልሽ ምንድን ነው የሚለሽ መሰለኝ አቦ አፋን ኦሮሞቲ ቲሚ ዳል ገራዲን ይበቅታሚ አቺ ጅራላት ወይ እህ ገራዲ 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 ህንጻን ይበቅታሚ አቺ ጅራ አያ ኮቱ አማ ኮቱ ኦ እሺ ይቅርታ እሺ ፍራንክ እያደረግን ሪፈማ